Maaliif jennaan, ulamaa'iin jaaladhu gaafaan biyya jiru kaniin qilleensa irratti isaan hordofuu ture miidiyaa adda addaa irratti. Arra Rabbiin qaamaan wal nu agarsiise. Mataa isaaniitiis sheekha keenya Sheekh Umar, Rabbiin umrii nu haa dheereysu, umrii barakaa qabdu Rabbiin haa kennuuf. Akkasumatti sheekootan keenya hundaa'uu Rabbii jechaan isaan jaaladha. Saniif wanni guddaan barbaadamu maali? Ulamaa'iidha jechuun dhaaltuu ambiyaati. Rasuulli akkana jee, sallallahu alaihi wasallam: "Wa inna al-ulamaa'a warathatu al-anbiyaa." Ulamaa'iin dhaaltuu ambiyaati. Ambiyoonni diinaara hin dhaalchisne, dirhama hin dhaalchisne. Wa innamaa warrathu al-ilm. Wanni ambiyoota dhaalchisan ilmiidha jechuudha. Ilmii san isaaniis ambiyoota irraa dhaalanii akkasitti nu barsiisaa jiranii jechuudha. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu hogguunii fi eega Rasuulli du'e booda, sallallahu alayhi wasallam, deemee an ilma adeera Rasuulaati jee hin boonne, boonnitti hin dhagahamne. Ulamaa'ii bira dhaqeeti mana sheekaa dura ka qilleensi akkana dhukkee fuula isaa irratti afuufu hulaa isaa gubbaa ciise gama alaatiin. Kana sheektichi gugarda'u maal jee? "Yabna ammi Rasuulillah," yaa ilma adeera Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Maaliif na yaaminii dhuftee akkanatti dhukkeen fuula keessa balleessiti jennaan, lakkii, anaatu haqa ilmi barbaaduudhaafi ta'e jechuudha. Saniifuu ulamaa'ii keenya kabajnee akkasii irraa barachuu qabnaa jechuudha. Karaa biraatiin akkasumatti ilmaan keenyaas kabajaa ulamaa'ii barsiisuu qabnaa jechuu, sallallahu alaihi wasallam. Rasuulka Allah wuxuu yiri, culamadu waa dhaxalayaayasha ambiyada, ambiyaduna ma dhaxlaan diinaar iyo dirham, laakiin waxay dhaxleen cilmiga. Qofkii qaadana wuxuu qaaday nasiib badan. أنا صحيح؟ إن شاء الله. أحبكم في الله، جزاكم الله خيرا.